Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota YouTube chaanaalii Sabboontuu Wallagga Lixaa jira jirtu, bakka jirteetti nageenyi Rabbii si faana haa jiraatu. An nagaa kooti, galanni Rabbiif haa ta'u. Isinis nagaa fayyaa guutuu akka qabdanii abdii fi amantii guddaa isinirraa qaba. Akkasumas warroonni maatii naaf hin taane seenaati maatii naaf ta'a, wala jajjabeessinuu, kutaa fi amantiidhaan waliin qoodina. Anis maatii isiniif ta'a, isinis maatii naaf ta'a isinii jechuu barbaada. Warroonni maatii naaf taatanii jirtan immoo guddaa tokko galatoomaan isiniin jedha. Har'a obboleettii koo piraankii godha jedhee guyyaa waan ta'e wayiin itti himee ture. Amma miskooliitti godhe lama silkisa. Silkisa kanaan natti dawwalaa jirti, yaa Rabbii kiyya, yoo nagaa naatee dawwaluutti jirti, dhugaa Rabbii. Mana kanaa na lolan jedheen hin jira, amma bo'uu eda mashwaara naa ergin jedhaanii, waan isheen jettu mee walumaan ilaalame. Hinnaati moo hinnaati? Yaa Rabbi kiyya, na oshi, hinnaati garuu kwaasii itti dawwala. Asiin irratti cufe. Yaa Rabbi. Alo. Hin cufatte. Hin bartee laata, yaa Rabbi? Hin dawwalte. Alo. Ati maal taate? Ani isaa irratti dawwalaa araba. Isa tokko irratti dawwaltee. Isa tokko irratti sitti tuma asiin kaasuu diddee naan nagaa namtee. Nagaadha, akkam? Nagaa koo takka. Nagaa. Maal taate, ati dawwalaa turte? Maalan ta'ee siif jedhee man dawwale malee, ofumaan raftee moo? Baa wallaa irra. Maal hojjetta? Wanta buna shaayii buna dhugaa. Ani immoo nan dhufachaa jira, amma mashwaara waa madde. Ee wallaa, maaliif? Hin didanii, jaarsi numa didee na lola. As kottu qaba hiikamaa. Bakka nan dhufa, mashwaara waa maddee jira. Mashwaara akkamitti waan maatti birrii keessii kennaniiru? Birrii si ergina sarraafaa irratti jedhan. Keef birrii ishee ergan? Maalan beekan, nan bifatuu laata? Birrii ta'ii akkamitti birrii malee dhiiftee baatati? Maal ka'uun godhare, jaarsichi on didee girri girrii uumee jennaa nanoo aaree sawwaa ka waame. Sawaaka maalii waamte? Sawaaka isaantu si fida moo sawaaka si fida? Sawwaaki dhufee si fuudhadhe birrii 1000n. Sittiin maal taate, birrii 1000 kun akkamitti? Riyaala 1000n dhufeen si fuudha naan jedhe, rakkoo maalii qaba? Keef? Naa fidanii reessaa dhumti. Jarri moo isheetu ta'ii? Eenyutu? Isaan immoo amma sin geessinu naan jedhan. Isaaniin nageessa. Har'a sin geessinu naan Gara jedhan. Riyaaditti nageessaa jedhiin malee. Har'a sin geessinu. Har'a sin geessinu naan jette. Yoo si geessine guyyaa torbee tokko booda ijoolleen koo dhufte duukaa deemtaatti. Tayyib, isa eeggadhu malee akkamitti mashwaara kanaan karaa kanarra deemtati? Mashwaaraan eessaa beekta silaatti mashwaara kan waammatu? Maal, Riyaadii keessa nama baay'een beeka. Eenyuun beekta mee natti nama beektuti? Ana malee nama beektu qabdaa? Nama baay'een beeka, onlaayinii irra, yuutuubii irraan bare, nama baay'ee irraan nama baay'een beeka. Keef? Maal, si malee nama hin beeku, soddootiin koo guutanii jiru. Maas namni soddaan kee guutuudha wallaalee miti. Eenyuun qabdan? Wannoo Eenyuun beektu? Eenyunni maqaan isaa wannoo waan madde, eenyunni, Abdallaa. Eeyuu? Abdallaa jaarsota maree. Abdallaa silkii isaa. Abdallaa silkii isaan namneeti. Nannabi naan jenneeti. Dalagaa suufiyaa gaafadhu siin jedhee naan. Nan argadde bar, googilii keessaan baafadhe silkii isaa. Yaa Sittina, dhaggeeffadhu mee, yeroo harabi ol baatu duukaa ol bahi malee mashwaaraan hin dhufin. Yaa hin qabamta, maal taateeti, nagaa dhabdi. Egaa hamma kana sa'a 4 fayyaa deemee mashwaarri gaafa si fidu si fidu, birriin rakkoo hin qabu bar. Na qabdii jarattiin. Mashwaaraan akkamitti 1000n dhuftati? An dhufuun kennan himne bar, birriin kennan ni bar. Galaarra buutuun na dhiba malee. Na qabdii laata jaratti warri mootummaa kun na qabdii? Maaltu beeka? Ay, akkam godhu ree amma akkaman godhan jedhan jaarsattii mana kanaa kana ajjeesuu laatan jedhan. Ati waan taa'e naa seen maal haasoftu? Nan dha'a nan dha'a nan nan dha'a nan dha'ee ni du'a. Haala abbaa isheetii yoon du'e. Ee of eeggadhu akkana hoo yaada akkasii yaaddoo adaa Maallaa godhi siin jedha afaan sitti dubbatti malee sitti siqee si rukute koo sitti bu'e. Na rukunnee utuu na rukuttee immoo ofirratti inni isaa. Akkana hoo bakka akka biyya namaa keessa jirtu beektaa reeti. Sodaaddu ani. Bar qolee gadi qabatanii bulu habiibti. Qolee gadi Inni qabadhee. gootummaan gara biyyaatti agalu. Rakkoo hin qabu. Gaafa biyya abbaa ofiitti galeen goote ta'u malee biyya namaa keessatti qolee gadi qabatanii bara dabarsu. Biyya na buufti malee Nama maal beektuu wallaalaa taate. Biyya na buufti malee maal gooti biyya na galchiti. Wallaahi biyya si buusu miti qajjiisu tokko la jaarsa sana harkaan qabdee ofirraa darbate biraa deemi malee. Sani maal? Yaa Rabbii kiyya ammatti dhuftee nan fuutuu? Eessa? Riyaadiin keessa jirtaa? Bara Riyaadii dhufee kunoo magaalaa keessa hin jira. Moo badoodha? Nan sabe Riyaadiin dhufee hin jira. Mana intalaan bulee amma. Qalbii qallata yaa keessa qalbii natti qallate natti. Ha? Riyaadiin hin bule. Ati biraankii kee moo jalqabde yoo ta'e wallaahi sitti na waliin dhiibnu beeki. Naanumatti. Hayawaana wallaahi. Naanumatti naanumatti. Cufatti wallaahi naanumatti. Gadi dhiisu viidiyoo kana wallaahi naanumatti. Dhuguma seeti haasofti. Ittiin deebisa wallaahi biraankii dhawma. Nafitti. الرحمن Aloo. Kadii Maal taate? piraank Maal taate? piraankiidha. Wallaahi sittiina wallaahi naasuun nee wallaahi garaan koo sitti gadduun isaa wallaahi gaarummaan qabu garuu wallaahi. Naan biraankii galee kallee wallii biraankii nan godhin jedhee immoo sitti mee dadhabee of eeggadhu wallaahi. Maaloo kaayii. Waan taane naasuuf ta'i. Maayoo waan hin taane haasofte lakki dhugaa rabbii. Garaan na jibbee nayyuu garaa si na jibbee naan dafee dubbadhee malee sadakkanaa si naasisa. Oya amma dhuguma sobda isaa silayyuu jaarsa sun lolleemti silawu. Mashwaara waan maddeeraa jette jalan amma mashwaaran beektu ani malee nama beektu hin qabdu. Yallaa deemam. Wallaahi nan kooseen cufatte ammas yaa rabbii kiyya na baasika. Haa kam godhu kam godhu gaama malaa bu'e bakka. Yeroo baay'ee piraankii nan godhini piraankii nan godhini naan jettee dadhabde. Sagalee kun waraabinii ittiin jaallattu wallaahi yuutuubii. Yuutuubii irra salphaanii iyyanii lallabnu kana hin jaallattu isheen. Yaa rabbii kiyya na salphisiin kaadha. Itti kolfan isayyuu nama bira jira. Itti kolfanii dhugaa rabbi naaqee wallaahi. Piraankii rakaan maalan godhee maal jedheen piraankii sana yoo tishurtaan hin cufatti shabakaa irra baate. Shabakaa irraa baate. الشمس والقمر بحسبان Kadoo. Maal taate natti dawwal nagaa miti kalaas biraankii kee silaa iddoo isin qabu. Deemtee deemtee biraankii nama na gochuu malee. Maal sibichaan godhee? Sibichaan godhee? Daa wallaahi ati daasila jaarsichi sun lollee daasiluma guyyaayyuu. Ana suphee si naasisee suuta suuta si keessa lixuu barbaade. Isheen silayyuu sobdee qalbii sobdee jaarsannaa arrabse bishaan fitte naan jedhe jedhu. Birrii si awwaala naan jedhan deemi naan jedhan amma gadda baasuutti geesse bara. Isaan ni na'e bara dhuguma ta'e. Mashaara gisee kana sa'aatii 4 deemee eenyuun nama fidu. Hin kolfin. Wallaahi hin kolfin. Amma amma dhiifama ka amma naa ta'e miti dhugaa hordoftoonni illee na komatu koomentii jalatti na arrabsu. Akka isaan na arrabsine godhi. Dhiifama naa godhi. Laa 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 Mul'isi haa godhan haa rabsanii. Ah. Maaluunis wallaahi. Keessatti yeroo hundaa akkasii nama naasistu. Maal nama naasistan? Haa. Maa intalli tokko akkatti bilookii na gooteerti dhugaa rabbii. Amma ganaan kana adda jalaa baasa malee. Asir. Bareedaadha wallaahi. Asiitu haa keessaa ba'e. Sitti kolfani ijoolleen. Laa maana sannee hundumtu na ilaala barri dhugumatti bakkeetti gasi baaftee bakki gattee malee deeminaan jettee mashwaara waan madheera dhufaan jira inni tetti. La wallaahi nan qosa silaa mashwaara si dudduubee isaan beekan mashwaaran beeku namticha birriitti argannu malee maattan beekan. Ati sobdee jaarsa maqaa baaftee jaarsi na arrabse bishaan fitte naan jedha. Ruuza dhume naan jedhe jettaa jedha. Ruuza nyaattee fitte naan jedhe namtichi. Ruuza fitte bishaan fitte naan jedhe guyyaa. Gaafa jedhu inni araba akkasuma namaan jetti waan barbaade. La wallaahi naan hin jenne ana sobee piraankii ma fakkeeffachuu banii si qabachuudhumaaf bakka kanumaaf an sobee fakkeessaa oole lafa jala. Wallaahi neera warra bilkaabaa nannee miti lafuma taa'utu of wallaahi akkuma isaan harkaa batu. Wayyoo anaa kee wallaahi dhiifama. Ati dalagaa irraa baanaan naan teessu hin teessu. Nan ta'a bar nan guyyaa lama sadii nan ta'a hanganaachi hin taa'uu danda'e. Nan galaayyuu malee biyya. Guyyaa lama sadii nan ta'a guyyaa lama sadii wajjin danda'u. Akkasii hordoftoota kiyya dhiifama dhiifama godheeraa fedhii dhiifama naa godhiiti maaloo natti naaraniiti isaanuma biratti na dudduuba laa asirraa cufannaan naa dhumatte dhugaa rabbii. Nan lolin kaayi. Hundaas rakkoo hin qaban siinni isaa maali. Bakka dhiifama naa gooteetti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya booda sii deebisa bakka nagaatti dhaammaddee. Jaalladhu. Wallaahi naa dhumatti hin beeku ilaa maganaa gafulluq na gootee na lolti. Akkuma tasaa wallaahi itti yaadanii mana hojjedhe. Itti yaadanii guyyaatti yaadee sobee mataa gadi qabadhee itti dawwaleeni. Itti dawwalee sobee itti immoo hin dawwalu yoo isheen naa dawwalte malee itti hin dawwalu. Gaafa isheen naa dawwaltu qofaan kaasa. Itti hin dawwalu har'a itti dawwaleeni. Jaarsi bishaan fixxe naan jedhee ruuza fixxe naan jedhee mana keessaa gaasii fixxe hin barakachiiftu naan jedheen jedheen sobee namni kana naan hin jenne ittumaan sobee naasisuu fi isa booddee sagalee ishee waraabbadhadhee ture deebi'ee sodaadhe. Amma itti qophaa'ee na beekaa itti qophaa'ee naasisu moo naasise laphee keessaa na dillise dhugaa rabbiin naate miskiina wallaa. Akkasi koomentii jalatti nan arrabsinaa piraankiidha piraankii piraankii nan arrabsinaa koomentii jalatti nan arrabsinaa ani dhukkee isinirraa kaasaanillee nan cufa koomentii akka koomentii jalatti nan arrabsinee piraankiin piraankiin ነው ለዛ ነው። ስለዚህ ላይክ ሰብስክራይብ አርጉና ሼር አርጉ። ወሮኒ ሼር ናጎተኒ ወሮኒ ላይክ ናጎተኒ ወሮኒ ሰብስክራይብ ናጎቻ jirtani hedduu tokko galatooma galata guddaa biraa qabdu isinin jechuun barbaada. Viidiyoo isinitti hin dheeressu, nagannaa tura, galatooma. Akkana lollilaa wal finna wal fituudha.